Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz Salaaddiin, harri maali? Harri guyyaan guyyaa gammachuuti. Aayaa. Guyyaa ajaa'ibaa, guyyaa seena qabeessa. Guyyaa dhaloota keenya lammaffaa, guyyaan fuudhaa, guyyaa dhaloota lammaffaa jechuudhaan akkuma beekamu. Guyyaan har'aa guyyaa dhaloota keenya lammaffaati. Egaa eegan dhaladhee an takka akka har'aa gammadeetuma hin beeku. Isa gaafan dhaladhuu dhaladhee dabarsee akkan itti dhaladhee akkan itti maal ta'e hin beeku. Garuu ammoo eegan dhaladhee har'a gahe dhaloota biyya lammaffaa ta'uu isaatiif baay'een itti gammada. Alhamdulillahi rabbil alamin, gammachuu ajaa'ibaa. Akkasii Rabbiin egaa gahee banaan gahee manaan nu gahee, alhamdulillahi rabbil alamin, gammachuu ajaa'ibaa qabnaa isinii jedha. Aayaa, Rabbi isin haa gammachiisu, warra wajji turu, warra wajji umurii dheeratee wajji waaru Rabbi isin haa godhu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenyaa, guyyaa har'aan tanaa aruuza Ustaaz Salaaddiin irra jirra. Akkasuma kunoo abbaa isaanii biratti argamna. Inshaallah isaanillee isinirra salaammatanii gammachuu isaanitti dhagahame guyyaa har'aa keessatti ibsatanii ka isiniin wal baranu taha, asumaanuu gama isaaniitti isin dabarsina inshaallah. Haa ta'u. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رحمن ربي نغار ربي في جال اللسا اسن هندر اللي ورا مسلمة ورا نجالة ورا نبيت ورا نبين رلنا مسلم عمد الرهاجراته. والله قيانا الراقا قيا قالي قيا قاري قيا بريدا قيا قمت أداتي. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. فارونك ربي والله قيا هرا sheeka keenya, ustaada keenya ija awwalaa eeti Rabbiin nu gahe, alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna. Wallahi gammachuu guyyaa akkanaallee guyyaa tokko Rabbiin illee ardii arafaarra nu dhaabe, guyyaa akkasii malee akka har'aatti illee wanni hin gammade hin jiru jedha. Insha Allah lammaffaa kanaatiif insha Allah Rabbi Salahaddiin har'allee ilma kiyyaa hangafa Rabbi har'a nu milkeessaa jiru kana ammas illee Rabbi irra na yaadaa. Gammachuu har'aatiif takkaan argine yoo Qur'aana Rabbiitiif inni galma ga'e sana lammaffaa insha Allahu ta'ala gammachuu akkanaa na yaadaa fi kaarraallee wallahi guyyaa jabduu isinillee naaf gammaddanii, obboleeyyan koo hangafti xiqqaan guddaan naaf gammade. Guyyaa har'aa guyyaa caaltuu guyyaa kamillee wallahi akkanatti gammadellee itti hin fakkaane takka akka guyyaa har'aatiin jedha. Insha Allahu ta'ala Rabbiin ammallee nuuf haa dabalu, ilmi isarraallee akka Rabbiin qixaa hin goone Rabbi irra na yaada. Sana malee wanni na jalaa hafte hin jiru jedha. Inshallah eegantanaa jannata Rabbii malee akka guyyaa har'aarra wallahi subhaanallah isiniif illee jazaa keessan waan guddaan Rabbii haa baasu, isallee ammallee sadarkaa isa Rabbiin ola haa fuudhu. Isin kan nu waliin aarsaa gootan, qaama keessan qabeenya keessan nu wajjin tattaabaa jirtan, jannataan Rabbiin isiniif haa deebisu jedha inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya kabajamoof jaalatamoo, kun akkuma baabaa keenyarraa yaada fudhataa turre aruuza har'aa irratti hundaa'uudhaan ammallee saahibbanii ustaada keenya qaaliif gaarii kan yeroo dheeraa wajji dabarsan, rakkinaa fi gammachuu wajji dabarsaa turan isaan biratti argamna. Ammoo yaada adda addaa isaanirraa gammachuu isaanitti dhagahamee fi kan ibsatanu taha kallattumaan insha Allah maqaa isaanii kan isaaniin wal barree insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isiniin jecha guyyaan har'aa guyyaa gammachuu, guyyaa fuudhaa ustaaza keenya kabajamaa jaallatamaa qaalii namaa kaabootaa guddaa nu biraa qabu qoma keenya keessa ka Ustaaz Salaahaldiin. Gammachuu wallahi hedduudhaan gammade, hedduudhaan nu gammachiisee. Ustaaza keenya wanni nuti jennu gaa nuuf jiraadhu, horii bulii dagaagi jennaani, gammachuu kee waan jennee ibsa nu beeknu sin jennaa ustaaza keenya. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkasuma ammallee saahiba isaanii biratti kabiraa biratti argamna. Inshaallah isaan illeen yaada isaanii akkasuma gammachuu isaaniitti dhagahame kan ibsatanu ta'a. Isaanii wajjin turtii gaarii. Ayyee, maashaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buleeyyan biyya lafaatti argamtanii. Maashaallah, guyyaan irraa ana yoo warra barbaadan Muhaajirraayyaa jedhama. Bakki argamnu kun gaa'ila obboleessa keenya Ustaaz Salahaddiin Gaalii. Akkanatti kunoo qophaa'ee sangiin isaa guyyaa har'aati. Hedduu tokko nama gammachiisa. Gaa'ila bultii horachuu jechuun islaaminaa keessatti lahu qadrun cadiim, bakka guddaa qaba. Obboleessa ofiitii gammachuun hedduu nama gammachiisa. Ustaaz Salahaddiin irratti ingilummaa keessaa liiftii qabatee achi buteera. Warri haftan illee itti caccabsuu qophaa'a. Akkanan isiniin jedha. Hedduu gammannee gammadaati. Haga dhuma keenyaatti inshaallah wajji jirraa, wajji haa jiraannu isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.